Aanaa Dawwee Harawaatti rakkoolee bulchiinsa gaarii bishaan dhugaatii gandootaa furuuf hojjetamaa jiraachuun ibsameera. Rakkoon bishaan dhugaatii ganda Wacaqaa rakkoolee bulchiinsa gaarii kan ture yeroo ammaa baajata aanaatiin kaapitaala birrii miliyoona 3.2 fageenya kiiloomeetira 3 ol kan ta'u hojjechuuf hojiin boolla qotuu jalqabameera. Rakkoon bishaan dhugaatii ganda Uranee Salaamaa Gooxii Hijiraas rakkoo yeroo dheeraa kan ture yeroo ammaa adeemsi rakkicha furuu hojjetamaa akka jiru seerameera. Rakkoo bulchiinsa gaarii kan turee fi sadarkaa aanaa fi godinaatti gaaffii gaafatamaa kan ture yeroo ammaa baajata kaapitaala aanaa birrii miliyoona 3.2 hojjechuun hawaasa faayidamaa taasisuuf tumsaan hojjetamaa akka jirus obbo Maasrashaan eeraniiru. Itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa aanichaa obbo Heelan Mahammad mootummaan rakkoolee bulchiinsa gaarii hawaasaa deebisuuf yeroo yerootti pirojektiilee garaagaraa hojjechiisaa jiras jedhaniiru. Odeeffannoon kan dhimmoota kominikeeshinii aanaa Dawwee Harawaatti. Bulchiinsa aanaa baateetti haala talaalliin dhukkuba gifiraa ittisuun kennamu irratti qaamolee gahee qabeessotaaf qajeelfamni kennameera. Talaallii gifira kana ilaalchisuun itti aanaan itti gaafatamaa waajjira eegumsa fayyaa aanaa baatee obbo Amsaaluu Geetaachoo gandoota 26 keessaa daa'imman ji'a 9 hanga waggaa 5 14,000 ol akka qaban ibsuun talaalliin gifiraa akka isaaniif kennamu dubbataniiru. Talaallii gifiraa cinaatti qoricha vaayitaaminii daa'imman umriin isaanii ji'a 9 hanga waggaa 5 ta'aniif qoricha hirkattuuraa immoo daa'imman umriin isaanii 24 irraa kaasee waggaa 5 gadi jiraniif ni kennamas jedhaniiru. Odeeffannoon kan waajjira kominikeeshinii aanichaati. Boordiin hooggantoota Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshinii raawwii hojiilee ji'oota 9 hojjetaman gamaggame. Hojii raawwachiisaan Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshinii obbo Muluqan Saxiyyee koorporeeshinichi rakkoolee hedduu keessa ta'ee dhaabbata ijaaruun akka danda'amu kan mul'ise ta'us dubbataniiru. Raawwii hojii ji'oota 9 kan dhiyeessan hojii raawwachiisaan dhaabbatichaa rakkoo nageenyaa naannichaa mudatee ture dandamachuun hojiileen hedduun kan hojjetame ta'us dubbataniiru. Ji'oota 9 darbanitti hojiilee uwwisaa fi qulqullina gabaasaa eegsisuu dandeessan ijaarsa humna namaa galteewwan teeknooloojii bu'uuraalee hojii miidiyaa guutuun hojiilee xiyyeeffannoon itti kenname ta'us kaasaniiru. Walitti qabaan boordii hojii hooggantoota Amikoo obbo Yirgaasiisaay Amikoon qormaatilee hedduu keessa ta'us hojiilee qabatamoo ta'an kan hojjetame ta'us dubbataniiru. ጾታዊ ጥቃት ስንል ያው በዋናነት በሴቶች ላይ የሚደርሱ ሚዳን ሳላራት ታስፈሙ ገምታን ኦፍራ ኢትሱን akka barbaachisu manni murtii waliigalaa naannoo Amaaraa hubachiise. Qopheessummaa mana murtii waliigalaa naannoo Amaaraatiin marii miidhaa saalaarratti taasifamu qaamolee haqaa waliin magaalaa Bahar Daaritti mariin taasifameera. Tiyaanaan pirezidaantii mana murtii waliigalaa naannoo Amaaraa Mulaalam Biyaazin miidhaa saalaa waliin walqabatee ilaalchi dogoggoraa baay'ee ta'an akka jiranis ibsaniiru. Rakkoo kana furuuf hawaasicha waliin mari'achuun tumsi taasifamaa jiraachuu eeraniiru. Qaamoleen haqaatis barnoota hubannoo ilaalcha dogoggoraa sirreessuu danda'an yeroo yerootti ilaachuu akka qabanis hubachiisaniiru. Miidhaan saalarratti akka hin dhaqqabneef hojiin of eeggannoo dursaa taasifamuu qaba kan jedhan itti aanaan pirezidaantichaa yeroo gochii akkanaa raawwatamu qaamoleen haqaa gadi fageenyaan qorachuun namoota balleessan irratti tarkaanfiin barbaachisaa akka irratti fudhatamu taasisuu qabas jedhaniiru. ጥቃት ሲደርሱ ደግሞ በአፋጣኝ ምላሽ በመስጠት ረገድ ሰራ ያለበት ሁኔታ ነው ያለው። Denmark michummaa waggoottan dheeraa Itoophiyaa waliin qabdu damee misoomaa hunda galeessa ce'umsa magariisaa fi walitti hidhamiinsa uummataan cimsuuf kutannoo qabaachuu ibsiteetti. Itoophiyaatti ambaasaaddarii Denmark Suunee Kiroogistruupiin kaka'umsa uummanni Itoophiyaa misoomaaf qabuu fi aadaa namaa kabajuu dinqisiifataniiru. Hariiroon biyyoota lameenii waggoottan dheeraa kan lakkoofsise ta'uu ibsuun Denmark bara faranjoota bara 2018 sagantaa deeggarsaa jalqabaa erga hojiirra oolchitee as hariiroon tumsa misooma biyyoota lameenii guddina agarsiisuus dubbataniiru. Sagantaa deeggarsa waggaa 5 marsaa lammaffaan yeroo dhiyootti ifoomsuuf qophiin taasifamaa jiraachuu simuun ijaarsa dandeettii misooma magariisaa, misooma bishaanii anniisaa itti fufiinsa qabuu fi tattaaffiin taasifamuu deeggaruuf kan hojjetamu ta'us ibsaniiru. Itoophiyaan gaanfa Afrikaatti biyya diinagdee cimaa qabdu ta'uu eeruun nagaaf tasgabbii ardichaa mirkaneessuuf gahee olaanaa bahataa jirti jedhaniiru. Daandiin baaburaa Itiyoo Jibuutii dandeettii loojistiksii isaa guddisuun tajaajila oomishtoota paarkiiwwan indaastirii keessatti argamaniif kennuu saffisiisuuf hojmaata haaraa eegalchiisuu beeksise. Dhaabbatichi waltajjii marii tajaajiloota haaraa beeksisuu fi gaafilee paarkiiwwan indaastirii irraa ka'an keessummeessuu irratti xiyyeeffatee gaggeesseera. Hojii raawwachiisaa olaanaan dhaabbatichaa Injiinar Takkaalaumaa ibsa waltajjicha irratti taasisaniin dhaabbatichi daldaltoota al-ergitootaaf filannoowwan babal'isaa jiraachuus ibsaniiru. Biiroowwan paarkiiwwan indaastirii
filataman keessatti banuun hojiilee tajaajila loojistiksii saffisiisuu dandeessan kan hojjetaman ta'us dubbataniiru. Dhaabbaticharratti Daayirektarii Global Loojistiksii Aadde Mintatsinoot Yohaannis gama isaaniin baay'ina baaburaa dabaluun geejjiba guyyaa guyyaa guddisuun danda'amuu kaasaniiru.